Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkaataa kana godhanii jalqaba timaatima kukkutachanii, shunkurtii kukutachanii, shunkurtii kukkutame fi shunkurtii bilcheessitanii, erga timaatima bilcheessitanii irraanii jalqaba baharaati jedhama. Isa baharaatii jechuun baharaatiidha. Baharaatii kan itti naqxanii irraan deebi'ee naqaa kurkumii itti naqxanii, kurkuma irraan deebi'ee immoo itti naqxanii, soogiddarraan deebi'ee immoo salsaa isa jedhamutu jira. Salsaa san itti godhattanii irraan hin bilcheeffattanii jechuudha. Erga isa gootanii fi salsaan kanaadha. Salsaa kanatti itti godhameetiin xumuramee booda immoo hin jira. Biraa isa jedhamu keessatti hin kukkutattanii. Biraan sun itti makamaa jiru ammoo xaasaa keessa jiru tuunaadhama. Tuunaa buqqisanii itti naqama. Tuunaa itti naqxanii sa'a muraasa irra taa'a. Ergasii erga sa'a muraasa itti bilcheeffamee xiqqoo ibiddarra erga ture booda isa kana magariisa kana inni kun kesbiraa jedhama. Kesbiraa kan itti naqattanii, erga kesbiraan kun immoo itti naqamee xumuramee booda kunnuuti ibiddarra hin taa'a. Bishaan xiqqoo irra buufattanii ol fudhatee akka bilchaatu gochuudha. Ol fudhatee bilchaataa tura. Erga bilchaatee jedhee bishaan kana fixatee gara firfir ta'utti dhufa. Bishaan kana fixatee inni mataa ofiitiin gara firfiriitti dhufeetiin jedha. Kun ilaallaa hanga bilcheessanii.